Unit 2. What is solution? Solution jechuun maal jechuudha? Akkaataa uumamni solution jechuun keessa internally seennee kan laallataa garuu ammaaf for simplicity you can look here step by step. So expand solute goota solute expand goota as ture akkana walitti qabamaadha ture san booda expand adda babal'isan akkatti jidduu sana kun akkuma agartan iddoo duwwaa isin mul'atu kun adda babal'atee jechuudha. Kun asitti walitti dhufaa ture asitti gaafa step irra ta'u jechuudha. Step toorratti akka adda babal'atee jechuudha. Akkasumatti illee solvantii jira. Solvantiin step 1 irra isin gaafa expand godhan bifa kanaan ta'e eenyu solvantii solute jechuun haa bulbulamu. Solvantiin ammoo haa bulbulu jechuudha. Bulbulaa fi bulbulamaa kan jiran. San booda kunoo akka daddaballatee jechuudha solvantiin. Solvantiin kana ture akka daddabaasan jechuudha. Solvantiin akkatti bifa kanaan addabee. San booda isaan akkatti daddabacee kanaa fi solvantii kana daddabee kanaa fi soluutii akka daddabee kana waliin naqanii solution uumamaa jechuudha. Step 3 irratti karaa gabaabaadhaan jechuudha hubachuudhaaf isin fayyada diagraamiin tuni jalqaba irratti step 1 irratti expand what solvent and also expand solute and then mix them together. Isaan lameen walitti makanaa jechuudha. Gaafa san solution uumamee jennaan. Solution jechuun maali homogeneous mixture jechuudha. Makaa gosa tokko walitti makamee gosa tokko kan ija qullaadhaan microscope saddaan baafamuu hin dandeenye. Boundary malee jechuudha. Boundary isaanii addaan hin baane jechuudha. Microscope meeshaalee measurement meeshaalee tools fayyadamnee illee akkasumas illee ija keenya addaan baasuu hin dandeenye jechuudha. Akkasiin solution is homogeneous mixture kan ittiin beekama. Tokko tokkoon kan laallutaa. Don't worry. Unit outcomes. Unit tana keessaa waan dhufe. By the way, barattoota bakka tana asirratti jajjabeenyaan akka qabataniin isin jedhama. As unit outcomes qajawan. At the end of this unity, you will be able to qajawan. It is a very important topic. Very important. Please hold it tight. Akka jabeeffatanii qabatan barbaada. I want to hold it tight. Jabeessaa qabadha. Maal jaa? Explain the types of solution. Types gosoota solutionidha. Explain good. Qormaata biyyaalessaa maatirik jechuudha amma interansii ture duraan amma maatirik jedhamu interansii jechuudha kutaa hullamatti akkuma beekamu yeroo ammaatti amma bara 2015 keessa jira. Bara 2014 irraa kaasee kutaa 9 irraa kaasee hanga kutaa 12 dhufaa qormaanni kutaa 12tti jechuudha. Duraan kutaa 11 lama qofa irraa dhufaa ture interansii jedhamaa turte. Maatirik isaa fe'ee jechuudha. Maatirik jaanii kutaa 9 kan namaa ture. Kutaa 12 kan namaa jechuudha. Kutaa 9 irraa kaasee hanga kutaa 12tti. Isaan inkluudii godha jechuudha hammataa jechuudha. Yoo kalaaltanii jiraatan ta'e bifa kanaan dhufti. Explain the types of solution gajoo kana keessatti internally isaa jechuudha. Keessa isaa bu'ee bifa asirratti yoo define qabootan taate qormaata san deebisuudhaaf salphaadha jechuudha. Easy isinidha. It will be easy to you. You can define it this question well. It will be easy to you. Kanaaf akka sirrii jabeeffatanii qabatanii akkasumatti hojjechuudhaaf ifaajjan isinidhaama. Akkasumas maal jaa describe solution formation process. Processii solutionii ittiin uumama jechuudha.
how solution is formed kajo akamittiin solution process in what process adeemsa kamiin uumamu the rate of dissolution heat of solution solubility waan jedhamu tokkoon baneedda baasuu the rate of dissolution heat of solution and also solubility. This is a very important. Describe the dependence of solubility on temperature and pressure of solution. Hangam taka solubility temperature fi pressure it depend ta kayo. Tokko so kan ibsatan ta'uudha qabaayee jechuudha university tana fittan booda solve problem involving concentration of solution. Akkantale problem ta furu concentration hammate jechuudha solution keessatti. Express the concentration of solution in various units. If security concentration solution is unity at that molarity, formality, molar kainon jechuudha. Fractional isaan kun hundinuu unity kainon kana tokkoon galaallu taa'ee rakkatan haadha kana tokkoon ibsee jira kataabni keessanii tokkoon galaallu ta'a. Garuu immoo isin kana booda eegalaallee booda kan deebisuun dirqama deebisuu qabdanii osoo hin ta'in dirqama akka isin irratti ta'u akka dirqama akka fudhatanii isiniif afeeraa jechuudha. Osoo maal hin ta'in jechuudha osoo hojjechuu qabdanii hin ta'in dirqama jechuudha. Maaliif jennaan barbaachisaadha waan ta'eef. Okay, kun kana fakkaata kun akkuma asii galtan equilibrium describes using concept of equilibrium behavior of ionic solidity in solutions that are unsaturated, saturated, and supersaturated. Saturated, unsaturated, and supersaturated. Unsaturated, saturated, and supersaturated. Tokkoon galaallu ta'uu prepare solution of required concentration by dissolving a solid or dilute concentrated solution. By the way, unity tool nama calculumi ariitan keessattu kutaa calculumi duraanii keessa jechuudha. Kutaa qonnaa tokko keessatti kutaa 12 waa'een solutionii tan amma kutaa 10 boqonnaa lama kan dhufte sun kutaa 12 turte boqonnaa tokko keessa jechuudha. Why saturated, unsaturated, and supersaturated. Prepare solution of required concentration by dissolving a solid or diluting concentrated solution. Akkamitti akkam qopheessan solutionii maaliin concentration by maaliin dissolve goone eenyu solidity yookaan solidity san dissolve goone akkamitti yookaan dilute goone yookaan dilute jechuun internally tanii waan keessa gadi fageenyaan deeply waan barachuudhaaf yaanuuf amma fakkiitti gootan dilute yookaan wanta concentrated ta'e tokko wanta hammi isaa ulfaataa ta'e tokko gadi keessa jechuudha. Fakkeenyaaf amma hollaa jiraame hollaan san qaama namaatiif yookaan fayyaa namaatiif ulfaataadha yookaan akkuma bitame yookaan akkuma banne jechuudha. Akkuma qaruuraa san banne yoo kadhuun taate nu miidhuu danda'a jechuudha. Saniifuu isa san akka nu miidhuu dandeenye konsentiraatii yookaan humna isaa gadi keessuudhaaf wanni itti naqan jechuudha bishaan itti naqan. Saniifuu dilute gootee jechuudha. Decrease gootee hanga inni dandeettii inni duraan qabu san gabbuustee jirta jechuudha. Kan akkana jedhu dilute jechuun tokkoon galaallu rakkoon qabu follow me. It demonstrates significant
skill along akkasumatti illee agarsiisuu qabdan jechuudha. Observing classifying comparing laaltanii akkasumatti illee qoqqoodanii qotattee jechuudha. Dorgomsitanii communicating walii galchitanii measuring safartanii asking question gaafii gaafattanii jechuudha. Drawing conclusion akkasumatti illee dhumarratti walitti qabuudhaaf yaaluu. Apply concept yaada garaagaraa apply godhuu yookaan hojiitti agarsiisuu jechuudha. And problem solving rakkoolee furuu bakka tokkoon kan laallu ta'a. Okay, notes that huno wajamna kaisin ijoo isanii famanii notes waan san nootii bareeffadhu nootii fudhadhu sinjeesi wanni si gorsa jechuun notes jeesinit mixture have the following general property mixture in kana qaba jechuudha. Haasii gadi kana eenyufa in a mixture each component keeps its original property. In mixture keessatti maal jedhe komponentiin tokkoon komponentiidha. Original property isaanii amaloota isaanii jechuudha. Amaloota uumama yookaan amaloota ifummaa isaanii ifta'uu isaanii jechuudha. Ni jabeeffatanii jaalatanii lakkisan. Hubattanii amma fakkeenyaaf amalli Afrikaan Declaraner hidhaa jechuudha. Amaluma isaati jechuudha. Fakkeenyaaf gaddaadha. Amalli Afrikaan Declaraner channel kana amalli kun amala isaati. Amala isaa kana keep godhataa jechuun ni eeggata. Waliigallee the separation of component can be easily done. Component yookaan kutaalee adda addaa baasuun component adda baasuun isaa salphaadha jedha. The proportion of component is variable. Proportion component ida jijjiirama. Mixture can be converted into component substance by physical process and vice versa. Mixture can be converted into component substance by physical process and vice versa. Mixture in jechuun converted ta ni jijjiirama to component substance by physical process. Amana physical process ila jechuudha. Adeemsa physicalaadhaan ni jijjiirama jaa. Whereas akkasumatti illee a substance is a single kind of matter that has definite physical and chemical property regardless of its source or the way it is made and cannot be separated into other kinds of matter by any physical process. As a testimony, a single kind of matter, single matter in Tokuya, that has definite physical and chemical property. Kadam be kama hade physical chemical amala physical chemical hade regardless mal isa dize of its source isa dize madde sa dize the way it is made and cannot be separated into other kinds of matter by any physical process. Amala physical din habrati jiramu indandau adambu indandau echo. This ayatun if zero for yechun gosoko. This THUS Tony zero for you tan gosoko. What is you therefore yechuve this yechun gosoko echo. No kuma gardan. Therefore yechuve sanifu yechula. Therefore, substance or compound in the element are interconverted
through chemical process. Ni jiramu isa keessatti chemical process keessatti adeemsa keemikaalaadhaan ni jijjiiramu. Ifa jiyaadha. Akkuma agartan only yeekuno jedhamu reeju gajjabeessee yookaan emphasize for with emphatic kajanin gajjabeessee jechuudha. Chemical processdhaan jijjiirama. Garummaa kun cannot be separated the kind of matter by any physical process. As got that only chemical process gachu wata jirtu kana akata. 2.1 Heterogeneous and homogeneous mixture. Mixture is type of two: homogeneous and heterogeneous mixture. Amma topic is section 2.1 in malbe huwa bajabaratan tafsirah kabaratan malbe huwa define terms mixture homogeneous heterogeneous mixture. Homogeneous and heterogeneous mixture kana adam bazu babai juktige section 2.1 yana tan kana define godun dirqama isanin jaan qabdani osoo dirqama isanin jecha maali jennan. This is very important to you. Very pachisa very qalam ruwaakisa waan taateef siif jechuudha. Distinguish between homogeneous and heterogeneous mixture. Garaagarummaa homogeneous fi heterogeneous mixture ila akana adda baaftanii jechuudha. Mixture jechuun maal jechuudha? Mixture are combination of two or more substances in which the individual substance keep their own property. Waligara jeru mijol. Maal mixture are combination of two or more substances. Wala meyo khawsa di ol lama bi lama ol walitti makamee ja. In which is the individual substance wanni isa substance isaanii keessatti dhuunfaa isaanii substance isaanii keessatti keep godhan jechuudha. Ni eeggatan their own property isaanii. Own property yookaan amala isaanii san eeggachaatuma isaanii wajjin walitti makamanii jechuudha. Mixture are part of your daily life. Kutaa ati guyyaa guyyaadhaan ittiin jiraattu jechuudha mixture. The air you breathe, for example, the air you breathe, qilleensa ati yookaan ati hargantu. The food you eat, nyaata ati nyaattu. Most of the medication you use, hedduu wanni medication ati fayyadamtu jechuudha. Fayyatti medication akka jiru waa hedduu control keessa waa hedduu include keessa godha. Generally medication medically kennuun guyyaa guyyaan kan itti fayyadamnu. The skin, the hair products such as body lotion and the shampoo. Wanni jechuudha. Kalloo fi rifeensa jechuudha. Product maddisiisuu yookaan yildi godhu. Tolchuu jechuun burqisiisuu jechuudha. Product yookaan uumuu kalaquus ni danda'ama. Tolchuu yookaan such as akka maaliifaa body lotionii qaamaa akkasumas illee shampoo jaanii shampoo jaanii asitti warri Itoophiyaa shampoo jennaan sanuti. I think so on fakkaata. Itti fafaawwanne are all mixture jedhaan hundumali mixture inni yaamne. If you can come up with a mixture we need an element. It's very important phrasal verb. Come up with it. Come up with it. Wanta kawajin dufo yo kawarkechu discover good way. Come up with
if it ever been very important to hold it tight to this akabata come up with one area one area to control can say a mixture that is useful to the associate and has improved property than the one variable in the market. One variable you can make your own business. When you do variety business right, like solving social problem. There are two different types of mixture. Two types of mixture here, homogeneous mixture and heterogeneous mixture. Homo is the same, hetero is different. Homogeneous mixture and heterogeneous mixture. A homogeneous mixture is a mixture which is the composition of the same throughout. One mixture walitti makamni isaasan wal fakkaata jechuun guutuun isaatiin show out show out jechuun guutuun isaa wal fakkaataadha. Isa kanatti homogeneous mixture jedhama. Okay, it has one visible boundaries because the components are mixed as individual individual ion or molecule. One is an individual atom ion molecule individual atom walitti makamanii jira. Component isaanii yookaan qaamni isaanii component yookaan amalli wanni isaanii sin jechuudha. Fakkeenyaaf one boundary yookaan fakkeenyaaf zayitii fi wanni jechuudha. Bishaan gaafa walitti maktan two boundary qaba yookaan zayitiinis qofatti mul'atti bishaanis qofatti arguu dandeessan. Kana yookaan zayitiin bifa walitti wal qabataa ta'een holdii ol goote bishaan gubbaa naannoo godhaa yookaan hold tight goote wal jabeessanii jechuudha. Wanni godhuu danda'an bishaan gubbaa balali'uu danda'anii balali'uu hin jenne balali'uu osoo hin ta'in bololi'uu hubattee hin yaada. Bishaan gubbaa jechuudha. Maaliif jenna isaan adda adda waan ta'eef non-polar and polar jechuudha. Like dissolve waan jedhamu jira seera keemistrii keessatti. Jaalatu wal fadhuun yoo hiitan kallattiidhaan akkasii wal fadhuun waliin feene waliin fadhuun akkas jaaqabadhaa keessaniif salphatu. Like dissolve like ayyuu ni baran kitaaba kutaa 12 sanirra ni jira ture. Asis ni jira jenna adda kutaa 12 boqonnaa tokko keessa ture isin jira ture san fayin solution ila jechuudha. As keessas ni jira jenna adda laallu taayoo kan jiran ta'es topic isa mataa tokkotti qabadhee kan hin dhufu taayoo jechuun in previous one yeroo dhiyootti rakkisina waan nama rakkisu qabu. Homogeneous mixture the same throughout guutuun isaa kama fakkeenyaaf sukkaraa fi bishaan yoo walitti qabatan ta'e inni yeroo turtii booda inni bulbulama. Bishaan sukkarree jira kamii sukkaraa kamiitu bishaan qayyoo addaan baasanii beekan ijaanis ta'e meeshaas fayyadamtanii hin dandeessan jechuudha. Maaliif homogeneous mixture isaanii homogeneous mixture jechuun like dissolve like wal fakkaatu bulbulaa waan jiru ibiddaan deebisanii yaada yoo san manguddoon yaada jettu ibiddaan deebisanii akka zaama jecha mana fakkaata.
Jechamni kun jechuudha waa malee miti waan wal fakkaatu oomoo wal fakkaatu hundaan yaada yoo na wajjin yaada like resolve like ogayenno wal fakkaatu wal fakkaatu bulbula yaada yoo okay wanni boundary takka over qaban jechuudhaan warri maali warri homogeneous mixture homogeneous maali jechuudha homo kan same jechuudha same jechuudha okay when a spoon no como tamne gaisano qaba when a spoonful of sugar dissolved in water falani gutun tokko ashokara gaba bijanga bulbulu the composition is an mixture after sufficient stirring ogeno kichola sereti yo how bifa hawata bifa ajaiba dinten yo how bifa hankumalete churoga waleti khorsin yo how layno khor sabeitu me korsu khorso ogeno sting yani وليه يخاو مشاوي فايدني خورسو كأنه practically خاني يو خورسو نمني ولا لجي يادو فكينيا ماركا بيتومي ماركا أو غاية وماركا نسمو بخورسيتي ماما أكسما واتيلين واتين ندنو يجورا بفسانين تلفامتي وجدمتي يجورا. This is not unfamiliar with you. You are familiar with this word, kokorso. You know it well. I think so. Yeah, beitan yada khonno anare sin jainab tadu. Gabasan jechuudha. Gaba ijoollee jechuun wanni gone state kone kokorsini ni bulbulama jechuudha. Is the same throughout the solution jechuudha. Wal fakkaataadha jechuudha. This solution kana hananja homogeneous mixture jenne yana homogeneous mixture is are also called solution jenne yamudanne mal generate solution jechu mal jenne solution is homogeneous mixture what is solution using in Germany solution is ethanol homogeneous mixture you are right sirrida jechuudha. Heterogeneous mixture is alaluga. Heterogeneous mixture is that consists malkabada physical distinct parts. Physically hate jechu physicalumasa no wacha jirtu mi physicalumma isa ka addan babe jechu isa laalteeni garta amma zayti fi sukara zayti fi bishaan gaafa walitti maktan zaytiin tana bishaan kana yookaan watering kana ittanii addaan beekuu ni dandeessan jechuudha. When we mix oil with water, we can see it in different separately jechuudha. Addaan bobee arguu dandeenya jechuudha. Maaliif jennaan isaan heterogeneous waan ta'aniin adda adda waan ta'eef. Because water is polar, oil is non-polar. What is polar in a non-polar hayos higher isn't even higher netfakadu area those kan topic isa yo askay sanjiraaneti topic isa mata dure jechuudha individuality jechu tokkotti dhuunfatti qabadde kan hin dhufuta what is polar what is non-polar hayo in detail man don't worry I will come in pretty soon. Sooner or later, you will know it well. Yotus fagatus ni bektu seriti jenab dada. I will come in another video. That topic I told you before kumata na university nindufa video harian jechuudha yoo kan jedhamte polar and non-polar yoo isiniif harite I will come
don't worry sanifu kingamu qabdin jechuudha akkachuu qabdanii akkuma agartan Oromoo mixture different properties da amala adda qaban jaa the types of mixture at least ya yoo xiqqaate at least ya ijoollee teenya ilaalaa bakka tana at least yoo xiqqaate lama ol yoo xiqqaate lama Ogayo lama oli sadii oli si qabaachuu danda'a jechuudha. Na hubachaa jirtanii at least at least two visible boundary yookaan face kennu jechuudha. Face akka face yookaan solid liquid akkasuma gas kennu kana face change faayanii jira. Achi gaditti qoratan jechuudha. Utaa hodhanitti utaa sagalitti jechuudha. If this topic is unfamiliar with you, I will make you or let you know it familiar with you. Isin yo inni unfamiliar site family saving golejo. How akabetanif topic isa khamma kabade dota yo kan ka hare sanito jechuudha. I think baratanii jirtanii yaada kutaa gadiitti jechuudha. Face jechuun solid liquid fi gas kennuun kana face isaanii adda adda mul'ata ogaannu fakkeenyaaf amma face jechuun F pH kana dhiisnee face ogaannu afaaniin jechuudha amma afaaniin amma ogaa face jennu jechuudha afaaniin sagalee isaa ogaa dhageenya face ogaannu maaltu nu mul'ata fuula jechuun fuuluma jechuun fuula face jechuun fuula ogaa dhageenya jechuun ogaa dubbannu jechuun ogaa gurraan dhageenya face ogaa sinyaan maaltu sini mul'ata fuula jechuudha fuula mul'ata jechuudha yaadaan bakka akkasii akka bal'aadha fuulatti zayitii fi bishaan amma adda adda fuula tokko zayitii dhuma tokko bishaan akkasii jedhee kan mul'atu ta'a jechuudha bololii irra bololii jechuudha because they are different like dissolve like akkuma inni tan hawal jaalatu maal godha bulbulaa jechuudha hawalin jaalanne waliin bulbuluu jechuudha kanarraa kan ka'e yoo xiqqaate maal qabaachuu qaba feesii lama qabaachuu qaba yoo xiqqaate inni yoo xiqqaate start from 2 and it can have more jechuudha ammas at least yoo kana lama qabaachuu qaba lama qabaachuun isaa immoo dirqama na hubattanii lama qabaachuun isaa dirqama yoo waan biraa beechuu garuu lama ol qabaachuu danda'a jechuudha lama qabaachuu danda'u at least jedheme a little bit tricky these phrases a little bit tikisho ne ulfaata topic kana jechuun phrase at least qayoon garuu wanti qofa fakkaatti very important waan ijoo taate at least yoon phrase dun two visible phases one kan mul'atu face lama qabaachuu qaba jechuudha homo heterogeneous mixture ta'uu isin hubattanii jira kee barattoota hubachaa jirtuumi some mixture of oil and water no akkuma reefu kaasuuf yaalaa jiru oil of water akkasuma beekama wood ash and water akkasumatti illee daaraa mukkaatii fi watering sand and water akkasumatti illee cirrachaa fi water it is a good example for what heterogeneous mixture jechuudha you can see it well naannoo keessan jira dadda walitti maktanii kallatanii onoo eksperimenti nasi gadiitunis kanuma agarsiiftee jechuudha boundary isaanii tokko mul'atu bishaan keessatti cirracha gaafanii itti cirracha kana bishaan kana itti dambaasee ilaaluu dandeessa kanaafuu face jechuudha kan bifa kan cirrachaatiif bishaanii na hubattanii
akkasuma gaafa daaraatti neetus akkasuma jira. Zayitii gaafa bishaan neetanii amma kanaaf neetanii ilaaluu dandeessan. Osoo hedduun ta'in xiqqishuma naqachuu dandeessan yookaan hedduudhaaf hedduu kamii waliin neetanii harkatti hin ta'ellee zayitii fokkottuu jechuudha kan ta'an balleessu neetanillee yookaan zayitii wayii. Sirriitti arguu dandeessa. Fakkeenyaaf nyaatuma keessattuu ni agarta. Fakkeenyaaf amma zayitii nyaatanii waan zayitiidhaan tolfame nyaatanii bishaan isinirraa hin baasu. Maaliif? Bishaan kan inni disolvii godhu maali? Poolaarii. Nam poolaarii hin danda'u qabu adda adda waan ta'eef. Laayik disolvii laayik jennee kan wal jaalatu ibiddaan akka jaansan. Ibiddaan bishaaniin. Hoggaa as keessaa baasnu hoggaa karaa kana keessaa baasnu maal jechuudha jechuudha karaa biraatiin lolaan deebisanii yaadda jedhu. I think akkas na fakkaata. Tolaan deebisanii waan jedhu of keessaa qaba yaada. Laaluu dandeessan garuu isinis karaa naannoo keessanitti eksperimentiidhaan godhuu dandeessan. Kun salphaadhaan mana keessatti isin argamu waan ta'eef godhuu dandeessan. Zayitii nyaatanii bishaaniin akka hin dhiqamne this is sure. Waan ifa galee jechuudha. With no doubt shakkii takka malee jechuudha. Kana fakkaata. I think this is enough for today. Have a wonderful time. Guyyaa gaarii qabaadha. Yeroo gaarii. Thank you so much.